በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። አቤቱ አምላካችን ልዑል እግዚአብሔር ሆይ ቀደማዊና ዳህራዊ በምህረትና በቸርነት ተጠብቀህ ለዚህ ዕለት ለይሳ አስተናደረስከን እናመሰግናለን። ቅዱስ አምላካችን እግዚአብሔር ሆይ የነቢያትን የሐዋርያትን የሊቃውንትን የቅዱሳንን ጉባኤ እንደባርክ የኛንም ጉባኤ እንድትባርክልን መሰባሰባችንን አንድነታችንን ህብረታችንን ባርከ በመካከላችን ተገኝተ መልካም የሆነውን ሁሉ እንድታደለን ውሏችን የተባረከ እንድታደርግልን አባታችን ሆይ ለነ ማጸናሃለን። በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ መንግስትህ ትምጣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር ትሁን የዕለት እንጀራችንን በኒ ክርስቲያና ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኢትዮጵያ በሮተ ሄዱፍ በሮምሰ ወንጌላ አመንቶ ተሽፍከና ቱርቴቲ አተው መሌ ተጃጅለ ወንጌላ አፋኑ ተገራገራቲን በልናን ኬኑ እረት አንቂሉ ተጉዳ ሙልጨቻ ዋን ቱረኒፍ ረኮሌ አንቂነ ተጃጅሎታ ከራ አፋኒቲ ሙልተን ፍሩዳፍ ወልዳን ቁልቁሎታ ዊርቱ ወልቶት አርገሙ ጎዲናሌ ኦሮሚያ እረት አፈሩዳን መጋላ ዘበታት በርሶተ በከቡቶታ ለኮብሳን ይበለማፍ ሰደት ተሚሽን ኦልታን መርሳለማን ሌንጂሲሱን ኤብሲ ሴራ ሰገንታል ሌንጂ ኩን ዩዮተ ድደሚ ተኮፍ ኬነማ ከንቱሬፊ በረቶተ ሌንጂ አን ሁንዳፍ ኛተሳኒፊ ዶቡልቲሳኒ ደበለቴ ባሲመታሳቲን ዳበተሳት ከሌንጂሴ መጋቢ አያላፍ ጸጋይ ደበበ ከንጀደመን ዮተው ወልዳ ቁልቁሎታ ዊርቱ ወሊሶት አርገሙ ወሊን ተኡን ሆጂ ጉዳ ሆጀተኒሩ በከቡቶተ በርሲሶታ ሌንጂ ከነፍደተኒፊ ቆጴስቶተ ሌንጂቻ ወሊን ቱርቲታሲስኔን አከኢጣኑት ኑፍ ኢብሰኒሩ ዳሎኒ መነ ክርስቲያና ከቻ ባየንሳኔ ባኒሮ በዳጅረነት ጫላት መነ ክርስቲያና ከኛስ የሮንሽን ረቶ ጀቹ ቀብዱ ሳማ ዳዋንተ ፍንትሞ ጨራ ከና ረገኔ በርኖ ተከና ረገቹ ዋን ጉዳ ዳቹ ማሊፍ ጀናኒ ነሞኒ ባየን መነ ክርስቲያና ከቻ በቀተኒ ሮት ሙለተኒ ዳ ዲኒ ከራደዳዳን መነ ክርስቲያና ከሳ ባሳ ጅራዋንተ ፍንትሲ ዋዳ ከነፍደኔ ጋ ኦልማን ከኘን ጉያራ ኩን ሞዩ ጋልመ ከኘ ሰቦሪ ዳዋንተ ጨራ ከና ረገኔ ሌንጅስ በርኖ ተባየ ፍደኔ ገረ ፉልራት ሞዩ ዋቀ የዩኑ ጋርጋሪ ዮን ነየም ማለም ቱንታዋንቴ ፍን ዮኑ ፈየም ሞዩ ቢየከ ሰትናን ኖፍነ አካቦ ተከኘት ዋዳ ቦኒ ከኘ ፍደተን ሰን ኑትስ ፍደኔ በርኖታ ወንጌላ መነ ክርስቲያና ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ፈካቱ ቦሌ ወንኬኝ ሳም በደንዴ ቢሱዳፍ ኢሳም መነኬ ሰጅራን ሞ መነኬ ሰተከሳንጭ መኒ ዳበትን ታስሱዳፍ እንግዲህ ዋይክኒ ዮኑ ጋርጋሪ ሰሰና ፍዳጭ ሱዳ ባየን ትገመነ ጨራ ከናርገቹ ኬኛትዩ ኢጋሌንጂን ኩኒ ከነሙን ሳፋይዳን ኒ ቀቡኒ ጉዳን የሮማ መነ ክርስቲያና ኬኛ ከስመቱናን ኦሮሚያት ተጃጅላ ፋን ኦሮሞቲኒ ከነሙ ደቡራ ከንከይ መነ ክርስቲያና ባዲያ ባሪ ባይንሽ ጮፋማት ጅርቲ መነ ክርስቲያና ባዲያ ሞ ተጃጅላ ደቡራን ጮፋማት ጅርቲ ኮና ዴብሰኒ ገር ተጃጅላ ትገልቹዳፍ ለንጂቶና ለንጂያን ኩን ጋይ ጉዳ ለቀቡ ጀቹዳ ማን ኡመተ እንበረኒ በርሲ ሱዳን ወረ በረታኒ ጅራኒ ሞጭም ሱዳን ነሞታ ደዳቅ እንዲየ ሱዳን መነ ክርስቲያናት ሞተ ጉርሜ ሱዳን ተጃጅላ መነ ክርስቲያና ጭም ሱፊ ሰፊ ሱር ከሰት ጋይ ወላና ቀቡ ነሞና ለንጂኒ ኢብሃማን ኩን ጀቹዳ ለንጂነ ከካና ቆባውዳ ፈየማና መንታቲፍ ኤጋ ነምኒ ወሎኒ ክርስቶስ ዮከነስሞ ጆልን ወሎኒሳ አከይን በነፍ መናመንታ አከሽን እንጂ ግነፍ መናመንታ ለአከሽን ኤገምቱፍ ተወሎኒ ክርስቶስ ለአከሳን ኤጋን መንፍ ጀጨ እንኩን ያው ድሩማዮ ዶ አከካነቲን ተአማት ተጅራተ ቱሬቲ ወሎኒ ክርስቶስ ፈጫኒ ሰወኒ ክርስቲያናን ሲፈጫን ቱሬቲ አማ አከካነቲን ከቆጳው ኩንገሩ አኒ ቶይት መፈፈቱ አከካነቲን ጅራተ ተኤቲ ያው እንምት በደለ እንደ በደነ ያዳቲ ንትስ ያፈለ እንጂ ከነፈደኑትቲን ሂንዴ በያጀደነ ያዳነስ እንኩን ዋን ጉዳ ደጀች በርባደነ እጋ ለንጂን ያከሲ ኩን ቆጳውፈ እንት ኮፋኒ ኡመተ በደዴ ቢሶፊ ኡመኒ ዱራኒ ዋይ ሲያሰተን ለወል ቀበቻ ቱሪ ገሩሞ ኢሰከሳ ማልፊ ነምኒ ቶኮ ካኒ በኩ ቀቡ አመንቲን ተክቲራ ጩጳን ለ ተክቲ አመንቲ ተክቲ ጩጳን ተክቲ አኩመ ጀለሰና ኢልማ ዋቀዮ ካንተ ሁንድምቱ ኢልማ ዋቀዮ ቲዋን ተፍ ካናፍ ካዮን ካና ኡመተ በደሰና ኡመተ ከለሰ ካራራ ማቀሰና ኡመተ አፋንን አፋን ከኛ ማልፍን በረን ጀደ ማቀሰና አፋን ሳትን እትምነ አፋን ሳትን በከ አከበረቴቶ ገረ ከነት ዴቢው ካዮን ካዮን በርኖታ ካና ጀቹ ካናፍ
isani lemu adaranu tikennani adarakana mo nutis holo ta bedenkana worro ta bedani amanta sanira kara sanira bedenkana waqayyo san waqayyo walittifne waqayyon tokkocha tasisne akka gabbi galan akka chupa chupman akka kadanna sani tasisan waqayyo fonif diga waqayyo fudatani akka motum ba sa dalani fijechu rakana ega renji arra kanaratti baratota jalqaba 85 fi barsisota jalqaba 85 fi warramo lab marsala maffa sarakala maffa ti warbartan sodomi afurtu ebifame lenji sani torban sadi olida kan sal lenji rabtani lenji barum sa amanta kufaton ten lenji hala wakta mana kristana kenya lenji kristano ta demak sufi rakowal kristana kam ta kafru dandenyus dabalata fudatani ruant ef yollen kun garafun wat galani ojiba lawjo to jenne tabdanna halle bisani arras kanama tolofi kanama gemmachisu misensun ebifaman faru barumsa wangela kranama barsisu dendeun afan garagaratin kan yesa wante efi walu magalti denji alana kenemi kun denji gari mi daga ta efi markarsana kenya fis boro abita o jenne tabdanna bayinama tole ibarra nga halle ba kun ille namati tole ga kun wante hate fi abban ille kanama gochu kan dendenye ega kun manaman ta isini nunde site yokenisimo avera gudusani kananisimo yunde site to kanuf ko ሲተኑ ትል አካታ ካናን ያው ባየ ነመት ተላኩን ገመቹ ያው ሚዘና ለመዘነሙ ካን እንደንደኝ ወከረ ሲሞ መዳለሙ ካን እንደንደኝ እንኩን ጉዳሳ ገመቹ ሳከ ሰገይ ሰገውት ተነት ዳጋሜራቹ እየን ሃሌ ባ ባየት ገመን ኑቲ ወልዳኒ ኩልኩሎታ ጻራ ካነቲ ስርማዩ የቹን ኤበስረት ሞዩ ሃለጋሪዳን ወንተ ዝሩ እንደኑ ምጄሰኒ ሰገንታ ሚዳጋዳን ካኒ ጎለባ ጅሩ garaful durat simoyu imananu tilata ni juru ngiri imananu moyu nabadu jetti malena nyadu jetto ante imana sitikenna me ege akajere kulkulich paulo simoyu barresef notis imana sanu tilatan kana egne ummata bade sanas debisu daf akasis ofikenya fischimne mana kristana kisitdabenne arramoyu kalafarat satajajil worumoyu sami jerusalem irratti undum tikenya akagalata fdabennu motumma sakadallu fida bayetti gemmenne halle baba yedesna majira garummo hayata uti akuma gammachun jiru gaddille njira eganamni ilmina ma gafuma dalatu de kanafimmo qormanni garagara hinjira jechu de gaf qormata sani moachu daf kadannanu barbaachise inni jalqaba jechu kadannani inni jalqaba kadannada ilmina ma yo kadanna gode kayyo sagal mangaachu ndanda kanafi kulkulun dawitille jechi sagalen ke jirata na tasise jiraj kanafi akuma inni kulkulun dawit dubbata sana farsa dawit ratti ega nitis sagalesa jirata san agenye ummata kanasimmo akka sagalesa jirata tas akka bekanito akka gara amana amantat akka dufan kanafi kayyon kana ega nitille mo ati ebifamo kenya ba ega manejerra akuma gammanne kanattimmo gadibane adaranutti kanname kan ummatarran gahu qamna jechu lenji wona kana kana yero kennemu mudanno heddu nama qunnama jolle bakadaddati dufan kun kansani dukubsatu kansani rakko addadara ko fayya qawa qawatani kan dufan juru qormata daddake sadarbati surre lenji balana kana rattille kalesa namni tokko baratan tokko anno shachamanneti kan dufe dukuba kufistu kan qabu akkatasa lubun sadarbu fudande setti dukuba kana andura kusata ture amma simo akkatasa dukuba kana ni tammate lubu sadarbu fudande setti hatawti lenji kana gafa kenin qormanne kana kana kunna kunimmo lenjin kun oji waqayyo ke sejuru ta usanu agarsisa qormanne kristana cimsemale dubatin debisu kana fanutis qormata kana ti fandubati debinu tuntein qormata kana kun akkadufu barre ne gar khurata kattifufu qabnu kan wa garsi suta yechuda allegele nje yaw baye namati tola baye namagamachisa kessa namati tis baka kan namati cobeto amanta fiti tis baye kan namachim suda ega gudda sa baye ani lafa icarar makan argachu kenya fi baye tigamannuti malafi yaw mana manta kenya tine guda fi samanta kenya tine gachu dafis baye baka gudda sanati dagamani hal lenje asjiru baye gari ture ke isattu ba wangila yeruya murasa ke setti torbe murasa ke setti wangila sirta kabarannu wangila sirta ko wannu ta sera ichu kanaf lenjichi
bu'aa guddaa nu buuseera jechuudha. Leenjiin akkanaa kun egaa wangeela kallattii kanaan namoonni akka hubataniif, namoonni sagalee Waaqayyoo dhagaanii gara mootummaa akka galaniif, Waaqayyoo akka galaniif namoota baay'eedhaaf otoo kenname baay'ee waan gaarii waan ta'udha jechuudha. Kanaaf inni kun nurratti anarratti akka dhuunfaa kootti leenjii kanarraa waan guddaa argadheera jechuudha. Egaa haalli leenjii kana baay'ee namatti tolaadha. Waldaan qulqullootaa kun aarsaa guddaa nu kafale jechuudha. Kan nuti arganne kanammoo yoomiyyuu namni kamiyyuu argachuu hin danda'u carraa kana jechuudha. Carraa nuti arganne kan namni kamiyyuu argachuu illee kan hin dandeenye jechuudha. Kanaaf haala yerootti wal qabatee yoo ilaallu egaa naannoo kanarra kan jiru amma yeroo amma afaan kanaan wal qabate xiqqoo baay'ee ulfaata waan ta'eef kanaaf immoo wanta sanarra dhaabanne immoo waldaan qulqullootaa kunillee akka nuti jabaannee cimnee hoolota sana eegnu Waaqayyo gooftaan keenya akkuma hoolota eegaa akkuma hoolota koo eegaa akkuma jedhe san hoolota isaa akkuma eegnuuf waldaan qulqullootaa kunillee jabaatee asitti halkanii guyyaa nu faanaa dhamahee dadhabne salachaanii osoo hin jedhin hirriiba tokko malee nu faanaa nyaata gara nyaatallee yoo ta'e gara barnootaallee yoo ta'e boqonnaa malee jechuudha. Haala gaariin nu keessummeessanii isaaniifillee Waaqayyoo dadhabbii isaaniif haala kaa'uun jedha. Kanarraan kanaaf immoo nutillee baay'ee gaarii isaan immoo kan adaraa isaan nutti kennan kana nutillee haala gaariin hin baana jennee qophoofnee kaayyoo qabannee jirra kutannee jirra. Kanaaf iyyuu immoo uummata keenya tajaajiluudhaaf hoolota kana tiksuudhaaf dirqamni nutti kenname jira waan ta'eef dirqama san immoo bahuun dirqama keenyaa jechuudha. Kanaaf nurraa eegama uummata keenya eegu. Egaa haalli turtii keenyaa guyyaa 25 turre haalli turtii keenyaa baay'ee namatti tola. Isaanillee warroonni geggeessanillee hirriibadhaa dadhabnillaa otoo hin jenne hojii isaaniitti otoo hin jenneen halkan guyyaallee nutillee sa'aatii muraasa irraabna. Gaafa nuti raabnullee isaan kanuma dhagaanii kanuma nu bukkee jiran arginaati. Guyyaa sa'aatii isaanitti rafanis hirriiba isin qabaniiti. Yeroo hundumayyuu deemittiin keenyallee konkolaataadhumaan deemna lafallee deematiin jirru. Egaa haalli barumsaallee baay'ee namatti kan toludha jechuudha. Yeroo muraasa fi kan turre torbee sadiidha. Torbee sadan kana keessatti jechuudha leenjiiwwan garaa garaa kan arganne jechuudha. Torbee sadiif jechuudha kan turre. Turtii yeroo keenyaa kana keessatti egaa barattoonni akkasumas leenjitoonni garaa garaa barsiisonni garaa garaa naannoo Oromiyaa iddoo garaa garaa irraa eegan walitti qabamanii naannoowwan garaa garaa guddinoota garaa garaa keessaa eegan isaan dhufanii barsiisonni guddinoota garaa garaa irraa dhufan kunniin isaanirraa muuxannoo baay'eedha kan arganne jechuudha. Isaanii kallattii isaaniitti akkaataa tajaajilaa jiran tajaajila naannoo isaanii maal akka fakkaatu akkasumas immoo hawaasni naannoo Oromiyaa kana keessa jiru maal akka barbaadu fedhiin hawaasaa kun maal akka ta'e wangeela baay'ee akka dhuubachaa jiran wangeela dhuubatanii akka jiran jechuudha. Barattoonni baay'een kan nutti himanii barsiisonni baay'eenis muuxannoo kana nuuf dabarsaniiru jechuudha. Kanaaf barsiisota kanneen irraa muuxannoo baay'ee arganneerra jechuudha. Eeyyeen kana dura leenjiin ture amma marsaa lammaffaadhaaf iddoo kanatti kan argame. Egaa yeroo duraatis haala gaariidhaan leenjii kana kan fudhachaa turre. Dhugaa dubbachuuf taanaan waldaan qulqullootaa hojii guddaadha kan kana irratti hojjechaa ture. Yeroo darbees leenjii kana fudhadhe lammaffaas immoo iyyuu carraa lammaffaadhaaf naaf feeranii iddoo kanatti argame leenjii fudhachaa ture jechuudha amma. Egaa waldaan qulqullootaa wirtuwaana sabbataatti bara baraan leenjii barsiisaa kana hin kenna. Waggaa 6ffaadha barana kan kennaa jiru barsiisaa 6ffaadhaa fi bakka tajaajilli barsiisota afaan oromootiin hanqina qabutti baadiyyaa adda addaa irra walitti qabuudhaan baroota adda addaa barsiisota sadarkaa 2ffaa fi sadarkaa 1ffaa koorsii bara adda addaa kennaati jira. Barsiisonni sadarkaa 1ffaa koorsii bu'uuraa manneen amantaa keenyaati kan isaan fudhatanii. Warri sadarkaa 2ffaa immoo barumsa sadarkaa 1ffaa fudhatan irratti barumsa sadarkaa 2ffaa cimsanii mana amantaa keenyaa yookiin mana kiristaana keenyaa baadiyyaa jirtu afaan Oromootiin akka tajaajilaniif leenjii bal'aatu kennamaa ture jechuudha. Asii leenjiin gaafa baanutti adaraa nutti kenname. Egaa deema isinis akkuma barattanis deema hoolota koo eegaa hoolota kootis gaa jedhee akkuma qulqullicha Phexrositti Waaqayyoon akkuma dubbate nutis hoolonni Kiristoos isa badellee deebisuudhaan isa baduudhaaf karoorfatellee isa sanallee achuma keessatti akka inni hafuudhaaf jecha Waaqayyoon kadhanneetu hoolota sana deebisuudha. Hoolota sana eeguudhaafidha karoora keenyadha jechuudha. Egaa akka wirtuu walisootti as duwwaatti miti.
wortu ana sabbatatis leenjii akkana ijoollee 10 barakana kenne torbeettaanu keessa ni eebbisiisna akka wortu walisootti bakka gurguddaa lamatti leenjiin afaan oromoo kun ganna bara baraan kan kennamaa jiru isa kana yoo waaqayyo nu gargaare barattaanu cimsine godinaalee biraatiifis barakana kenne jira carraa kana godinaalee wortuuwwan garaagaraatiif shaashamanneedhaaf asallaadhaaf warra biraatiifis barakana leenjii kana kenneef jirra waan ta'eef barruuf moo cimsine godinaalee biroo hanqina bajataa qabaniif leenjii kana kennuu dadhabanillee leenjii kana kenne akka tajaajila afaan oromoo naannoo oromiyaatti manni kiristaanaa tajaajilaa dhabuudhaan hin cufamne hojii guddaa hojjechuu qabna ammas hojjechaa jirra gara fuulduraatti immoo daran cimsinee hojjanna jenneetti abdanna. Namoonni galateeffadhu baay'eedha maatii guddaa kan nurratti dabarsan keessumaayyuu waldaan qulqulloota wiirtuu walisoo kanaanaa sabbataarra jiranii. Barsiisonni baay'een isaanii wajjin namaatii guddaa raawwatanii jiru akkasumas immoo iyyuu waldaa qulqullootaa keessatti tajaajilaan yeroo baay'ee kan dabarsitu barsiistuu dirribeen faan baay'ee hojii guddaadha ganamas galgala osoo hin jenne mana koo osoo hin jenne yeroo baay'ee nurratti dhamaa turte baay'ee nu gargaaraa turte sa'aatii misaa nyaata guyyaa nyaannus galgala nyaannus sa'aatii ganama nyaannuttis yeroo hunda nu wajjin dabarsiteen wajjin wanta nu rakkanne hunda. Gaafa ijoolleen keenya yeroo tokko qorris waan jiruuf qorra kanaafis yeroo isaan wanti qorra akkana qabu mana yaaladhanis deemuudhaan akkasumattis immoo iyyuu nyaatas immoo iyyuu haala isaaniif mijachuu danda'uun baay'ee nu gargaaraa turanii akkasumas immoo iyyuu barsiisaa Efreem kan jedhamu kutaa waldaa qulqullootaa kana keessatti kutaa barnootaa kan aanaa sabbataadha isaanii dhugaa dubbachuuf taanaan hundumaayyuu danda'anii. Yeroo hundumaayyuu ganamas galgalas wajjin dhiphataniiti kan isaan nu gargaaraa turan haala nu mijeessuudhaan barnoota nuuf malummooyyuu warra wajjin hojjetan wajjin nu qindeessuudhaan yeroo baay'een wajjin dabarsaa turan waan ta'eef isaanis galatoomachuun barbaada. Waldaa qulqullootaatiif dhugaa rabbii yoo ta'e aarsaa guddaa nufaana kaffalan aarsaa guddaa jechuun kanuma bakka duuka bummaa hojjechuu jechuun kana inni tokkoffaan. Barattoota kana asitti leenjisuun isaanii baay'ee guddaadha aarsaa guddaa kafalan kanaaf waaqayyo immoo gatii isaanii kan inni lakkaa'afi kanaaf immoo nutis immoo aarsaa isaan kafalan kana nuti immoo hojiirra oolchine kan nutti kenname kana bahachuun dirqama keenya kanaaf immoo warroota akkasumallee dabalataanis kan nu gargaaran waaqayyo immoo mootummaa isaati irratti akka isaan yaadatuuf dhaafeeyyama isaan ofaa ta'u. Ani namoota galateeffachuu barbaadu as keessatti egaa haadha keenya adde dirribeen. Baay'ee mana kootidha jireenya kootillee otoo hin jedhin galgalas halkanii guyyaatti otoo nu biraa hin dhabamin nyaanni keessanillee maaltu hir'ate maalli isiniif haa qophaa'u kan immoo maaltu isiniif ta'uu didee jechuudhaan nu jajjabeessite guyyaa hundayyoo otoo nu biraa hin dhabamin egaa isaaniifis guddaa yaa'u waaqayyoon isaanii na eebbisu maatii isaanii faana isaa na eebbisu jedha dabalataan immoo obboleessa keenya egaa barsiisaa Efreemin. Guyyaa hundumayyuu otoo nun dhufeen inni hamaa dubbatus hundumayyuu danda'ee ta'e obsaan waaqayyoo isa dandeessee ta'u nufaana amma yoonatitti nufaana jiraati har'allee otoo nurraa wanti hin jedhin hanga yoonatti nufaana jiraati waaqayyoon isaanillee egaa hamma dhumaatti waaqayyoonni tawaayidoo amantaadhaan akka isaan jajjabeessu akka fayyaa nuuf taasisu waaqayyoonni isaanillee guddaa isaan galateeffadha itti dabalee garuu haadha keenya tsahaayinillee. Guyyaa tokko bakka hunduma isaatiyyuu wanti tokko otoo hin hir'atin galgala ganama guyyaa illee otoo nunuffin hanga yoonatitti akkuma haadhatitti nu qabatani yoona kanaan nu gaane waaqayyoon isaanii eebbisu jedha. Anaaf manni kana mana hedduun argee kan baay'ee bareedu kan miira to'atu gamoo bu'aa dhagaa ati garuu addaa dhiigaan ijaaramte uumana boomamte yaa Iyyerusaalem yaa dubree Maariyaam yaa qulqulluu tashee yaa mana waaqayyoo ishee hundaaf ayyoo waa'ee mana sanaa manan itti guddadhe ilkaan buqqifadhee jetti banadhe waa'ee mana kanaa waa'ee ishee immaa nuffixuma dubbadhe kanaaf mana kana qabadhaa mana kanaan jiraadhaa imaanaa qabadhaa. Imaanaa fudhadhaa imaanaa namantii waan hunda caaludha iddoo deemtanitti waan hundaan milkaa tajaajila keessan ciccimoota ta'a ballisii karoorsi akkuma isaan kaanii tajaajila ta'uuf lubaa fi diyaaqonii akka yeroo dhiisii ta'ii nama addaa waaqayyoo biraayis gatii addaa qabda turtii kanaan duraa akka seenaan godhin miseensan tureeyyuu jetteen dubbatin koree faan anaa jettee of hin ibsin jalqabumatti cal jettee dadhabuun geettin jiraanne homaa bu'aan qabu.
Taeti argami yomiyu misinsa sifilera goftan nama baaye kesa imana fudaddu fannu kesingatin namuta kasisa darante waqayyotun waami waamin namamiti fidetnu filatenu filannesmiti isatnu jalletnu jallannesmiti filannu waamichesa hunda yo ilallu urrati kente hum tuyu injuru ega waamamu kesan cimsato ilala jalala waqattis kambro madala wanis yinu gode sirritti tintala hundu yo obekne safra gabana waldan kulqullota ergasni ibdama taato argama albe qaralama sirritto jedda barachunis cima hunduma fakkinya tawdan argama zabaadda kadadda somudan dama motuma waqayyo akasin argama kanaf illafina ka kanaf illafina ka qabso aforawa sirritti qabsa yo cimne dabanni garandi nakenya nafammada kayo daf qopayo fiki matiki biye kef kadaddu kanaman tubari ragaba hu dafisa janno qabaddu oso debi qamnu malif debi damna macafen dubisnu dibawum maqabna kanaf salbu matti dina fudatamna kanaf salbu matti dina fudatamna nufana atau kanunda dandau manesa kadallu feda saatau ebidibure maryam nolina atau ወረ ከራዴሙ ከራና ምልካው ገለን ነው አቀፋቱ ማካባ ከነልማ ከነፈረ ኮልኮሎ ዋቀዩ ተቆ አሜን ኤፒፋሞ አባ ከኛ አቡና ዲያስኮሮስ አቦታቆ ፓርሲሱ ተወንጌላ ከሱማስ ኤፒፋምቶ ታጉያላ እንደምት ከሰኑ መቃዋቀዩትን ለጋኔ ስንጋፈዳ አከሞልተን አከምዮና ይግደን አከምኑፍተን አሜን መቃን ዋቀዮ ሰሜ ኩባት እድውቴ ሶይሳ አርያም ኩባት ኩልኩሎታ እርገሞታን ኩልኩሎ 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 ጀዳሜ ከንገላቴ ፎሞ ኖይኔስ የሮሁንዱማዮ ገለንሳ ከነና ባኔ ዋግንኬኛ አባንኬኛ ከናይሳ ኤማሜ ሁንዱማን ሁንዱማ ፎዮ መቃነሳ ከንገለተው መፍከን ከበጀመኑ ፋታው አከሶማ ገላና ዱዓ ከንትን ጨኔ መርከምንቴኛ ዶበሮ ማርያም ጎፍታ ከንቲ ነገሬ ዳዊትን ቴኛ አትከኛ ቁልቁልሌትን ቁልቁሎታ ኦቦሌትን እርገሞታ አትከኛ አትሁንዱማዩ መቃነሼ ከንገለተው መፍከን ከበጀመኑ ፋታው ቁልቁሎኒ እርገሞን ቁልቁሎኒ ወረገምቶን ሁንዶምት ሳንትዩ አኩማ ከናፍ ከበጀይ ሳንት መቃን ሳንከን ገለቶ መፍከን ከበጀመኑ ፋተው ዋቀዮ ዮኑፈየሜ ዋቀዮ ዮጃለቴ ደቂቃ ሙራሰፍ ሰገሌ ዋቀዮ ወሊንበረና ዋቀዮ በረከኩ ሞፋኬሰት ራጆ ተረቡሌ ካንዱበቴ አከሱመሞ በረከኩ ሀረቲ ዱከቦታ ሳትረት ከንዱበቻ ቱሬ እጣንስስ በረከኛት በክቶ ተመነ ክርስቲያናቲን ከንትዱበቴ ዋቅንከኝ ጎፍታንከኝ ጅዱከኝ ተርገሜ አከኑ በርሲ ሱፊ ፈዳፌ የመሳኑ ፋተው ፈዳፌ የመሳኑ ፋተው መታድሬን በሩምሰከኛ ኤርጋ ጳውሎስ ገረጥ ምትወስ ተኮፋ ቡቆና ጃሃ ለኮፍሰ ድግደመ ጉባይ ሰጆሩ መታዱሬ ጎደና ጀጭዋ ቀዮስ አከዝጀዳ አማና ስትከነሚክ ጀጨከናን ዋቀዮ ጀዱከኝ ተርከሜ አከኑ በርሲቱ ፈዳፌ የመሳኑ ፋተው ፈዳፌ የመሳኑ ፋተው እጋ ጀጨከና ከንዱበቴ ቁልቁሎ ጳውሎስ
ifa biyya lafaa kan jedhame, meeshaa gaarii kan jedhame, akkasuma mootiyyuu shakkitootaaf madooshaa kan ta'e qulqulluun Phaawulos jecha kana dubbateera. Ergaan 14 kan barreessa keessatti karaa lamaan barreesse. Karaa tokkoon biyyaaf magaaladhaaf barreessee jira. Karaa tokkoon ammoo ijoollee isaa hafuuratiif, ijoollee inni barsiiseef, namoota jaalataniif, namoota isa jaalataniif ergaa barreessee jira. Egaa Ximotewos ilma isaa hafuuratti, Ximotewos duuka bu'aa qulqulluu Phaawulosidha. Qulqulluun Phaawulosis jecha kana kan itti dubbateef yeroo sanatti baay'een isaanii wangeela fi ooritii addaan baasuu dadhabanii, akkasuma mootiyyuu Waaqayyoo fi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fi Musee gargar qooduu dadhabanii jennaan. Seera wangeelaatiif osoo hin taane seera ooritiif dadhabanii jennaan. Qulqulluun Phaawulos Ximotewos immoo nama akkamii akka ta'e hin beeka waan ta'eef, jireenya hafuuraatiin nama guddate waan ta'eef, qulqulluun Phaawulos Ximotewosiin imaanaa sitti kenname eegi jedhe. Egaa imaanan karaa lamaan ilaaluu dandeenya. Karaa tokkoon akka foonititti namaa fi namni karaa ittiin walii galan yookaan immoo waan tokko walitti himatanii, waan tokko walitti kennatanii kan waliif eegan jechuudha. Imaanaa sitti kenname naaf eegi, isa lafatti natti kennite samiittan sirraa fudhadhaa jedhaniitiin waadaa akkanaa waliif galu. Akkasuma mootiyyuu jechi dubbatame hanga badu, inni dhalan haa badu jedhaniitiin abboonni fakkeenyan, abboonni keenya nu dubbatu jechuudha. Osoo wangeela hin bariin. Imaanaa jechuun akka foonummaatitti waan walitti kennatan waliif eeguu jechuudha. Egaa nuti imaanaa nuti har'a dubbannu waa'ee foonitti osoo hin taane, waa'ee namoonni lama walitti kennatanii waliif eegan osoo hin taane, waa'ee warroonni aangoo qaban walitti kennatanii waliif eegan osoo hin taane kan nuti dubbannu, kiristiyaanotaa fi mana kiristiyaanaa jidduu waadaan jiru isa kamidha? Kiristiyaanotaa fi Waaqayyo jidduu waadaan jiru isa kamidha? Isa jedhu laalla Waaqayyo nu haa gargaaru. Waaqayyo hunduma keenyaa nu haa gargaaru. Egaa qulqulluun Phaawulos Ximotewosiin waadaa sitti kenname eegi jedheen. Ximotewos nama hafuuraan jabaatedha. Ximotewos nama barumsa baratedha. Ximotewos ergama duukaa bu'ummaatiif kan duubatti hin jennedha. Duukaa bu'oonni akka barsiisaniif gara addunyaatti ergamanii turan namoota 12 ta'anii, isaan immoo 12 ta'anii addunyaa kana waliin gahuu waan hin dandeenyeef duukaa bu'oonni ofii isaaniitiif barsiisanii Phexros Qilementoosin ni baasee, Phaawulos Ximotewosin ni baasee, hundumti isaaniitu iyyuu duukaa bu'anii horatan. Tajaajila wangeelaa babal'isuudhaaf, bakka wangeelli hin geenye geessisuudhaaf, waa'ee Waaqayyo, waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbachuudhaaf, nuti garuu Kiristoosin isa fannifame ni lallabna jedhaniitiin duukaa bu'oonni gooftaa akkuma dubbatan, akkasumas immoo Ximotewos faan isaa akka dubbataniif ni filataman. Egaa jecha kana qulqulluun Phaawulos Ximotewosiif qofaa miti kan dubbate. Hunduma keenya warra waadaa mana kiristaanaa irraa fudhanneetiin jirru hunduma keenyaaf dubbatame sagaleen kun. Ximotewos qabsuura isaa xumureetiin biyya lafaa kanarra deemeera. Qulqulluun Phaawulos tajaajila isaa xumureetiin amma immoo eebban kiristaanota waliin jira. Qabsuura isaa wareegamummaadhaan xumuree jira. Waadeen qulqulluun Phaawulos Ximotewositti dubbate har'a hunda keenyarra jira jechuudha. Ximotewos yeroo ergama isaa keessatti muudoo tokko malee wangeela lallabee jira jechuudha. Nutis har'a waadaa mana kiristaanota irraa kan fudhanne,
wada abbota rakan fudanne akademne lallamnuf akademne dubbannuf qulqullune paulos akasje derubat garawra qorontos tokufa buqunna sagal lakofsa kodajagubat ani wongele yon lallabu badana foyo jed wongelen balsev koyollegne yon wongele lallabu badana foyo jed gati turajrawante gati turajrawante ani wongele yon lallabu badana foyo jed bayen kenya tajajila kesatti of duba debu dande garum motu yo wongele kulkullu nakasnu jed demati jecha dubbatanundumayu waqayyo afanke sanke sakasin wandubbatani insodatna jedetinnutudbat kanafu matu waqayyo guyyaharra kadat manne kristiana kenya akka lallabaftout akka tajajilaftout tajajila shebeballisudab manne kristiana badiya kesejran galmangaw dafarra guyyaharra kan nubersiste tajajilaf nubobba sajertechud kana wongele yo lallabu banne nuif woyyo tajajila wongela yo babalisu banne nuif woyyo tajajila wongela kana aradu battinde bina yo tay wada kana fudanne mana kenya kesa kenya yo tay nuif woyyo wadan kuni wada qulqullu paulosifi timitos jiddu jira wante kana fakenya tokos ni fankas wengela matios bukonna digde mission lakofsa kud afrika sne yollalu waye goftan kenya yesus kristos duka bota safa kenya ne nabersiso akas jeded motman waqayyo motiyo kan nama abba qabenya te biya fago demu daf mallaqa isa qarshisa namotatti kennate te fakke famti jed goftichis namota sadwame akas jeden isatokof shankenne isatokof maklit lamaken isatokof tokoken demati hojjeda attin firibusa hanganane debut frisin rainega kanaf inishanis inlamas initokos akahumna salet tifratanetene hojidaf hojjetane firibusudaf gara dunyatin deman yinakana inni shan fudate inni makliti shan gofticha sat rafudate sun isa shan buse baye dafqe efaje qorro so injen aduo so injen arab samu undumayu dandae demetini frishan buse kudanne godate inni lama buse sakasuma akuma humna sat lama fudate wante demetin hojjechudan isalama ittidabalate afur godatera enne tokko fudate sakasu mammotu yudeme ay innikun anni nafkennikun gahamitinjen isakanef shankenne isakanef lamakenne injen malteda hammenyen isakana qarshikana okan mallakakan hattunna jalahatu dandez hattun yone jalahatemmo goftuchu kuninanniso najjesu denda nagidirsu denda nadepesu denda kanafuyo ani demetin lafaqofre bolla qofretin nawala jedetudbat ofisat fiyada jechot yada hammenya kana diablos gurre satitti asase gafa kana goftuchu modebie baraderam boda yeroderan boda debietin mallaqasa horisa nitowatejet isashan fudate niwame malgote jirta akamito jette jirta shansif kenenjirat malbuste ne egdejeden ya gofsa ko ya moti ko qarshi kanke mallaqa kanke natti kenniti jirta eyen anesif anamaname hojjedetin dadabudan shanit dabalade kudan tasifadenjira kanaf mallaqa ke hodu jedeten goftuchu satef nilate goftuchu sunes ya hojjeta amenema ate wantqo da namanam tejirta wan guddaret sinmuda demeti garagammachu abba ketetigali jedeteni sagaget
Egaban Christiana Kenya, Enimaclitishan Fudate, Malita Gafajetu, Minimaclitishan Fudate, Barate, Barum Sasatin, Friso Domabuse, Aka Petros Kelementos in Basi, Aka Paulos Timitos in Basi, Tajajele Satin, Buakabe Satae, Kadanan and Javate, Namahojetin, Fakefamte, Tokos. Manne Kristiana Kenya gafa nutumtu oriti dan yokan Muse dan fakke famtinunjet Musen sera oriti shan barre sejra wande kanaf in shan furate kun buabu se buaka besate gofta sabrat kavaja mera gofta sabrati jalata mejra jalata mukofa miti demiti garagammachu A bucket to Galijet a meeting to the Bata Major Ajatur. Can a Nichalan Juruta Jagila case that Dadawun Drachudan da Gafata Jagila Tibuban Gidrufamun Drachudan da Gafata Jagila Tibuban Arab Samure Bamun Drachudan da Gafata Jagila Tibuban Garudumesa Gunfo Kabeja Kanijan in Argam Kanijan in Mullen. Wuroni angoka wan kanin arga chundande nywaka yuna maflata. Buan inniduma motuma waka yoke sati ulkulota walin kabajamu damati waka yo. Enni lamba fanis niwamami. Mal gote jirta malak asit kenenjra. Yokan mo hurikan kosif la denjra. Mal gote jirta mal hojete jirta jeden. Gafsan innis. Anisya abako ya gofta ko jedde buabu senjra buanko tisknoti ati lamanatti kenete animmo afur gora denjra kno roba hinjen adu hinjen ne jedde denjra kno te hod mallaga ke jedde ya hojjeta manama atis wanti korrat amanam te jirta isatikka sitkenamef amanam te jirta kanafuyu demi gara gammachu abba keditti gale jedet nitu dubbat albi fada mat waqayyo inni shan fudate kudan bu sera inni lama fudate motuyu afur bu sera malif kudan fudate malif kudan mbusten jennen malif akakani kudan mbusu diden jennen goftan hanga humna saatet tikenna me wante hanguma humna saatet oyu isaf latta me wante isafis akuma humna saatet ojete bu fater kanaf garagam macho abba saadet kat enne kones man kristiana kenya gafanutum barate barumsa saatin buabuse akuma kawonis jolla fura okan mo duka bota godate kristianota gara baditra gara qajelnat kan debis gara cubutra gara kulkulumat kan debis en fakkefam gabbigal chedi gafi fon gofta akafuda state lakke lakawam kanaf inni lamafuses afur godate tin gara gofta tide major tokos lamakan fudate petros inni fakkefama petros bulukdiani fi yokan kakuharafi kakudura fudate jira wante fi sad fakkefama no jetti men kristiana inni toko fudate mo nedufi atiya gofta ko gofta gara jabes akkatate wanan beku gara wanjabatuf qotetin akamalekni kanke najalahin furatam najedetin awalen jira knot malekni kanke tokochi nijira kno furaddu jedetken atiya haba kaba jamaontan hujjeta hamonnan hujjeta barramannan ani gara jabes akadentane akamitti bekte kananin facafanne akanin amanna akamitti bekte jedetin itu debat yorokanas kota hujjeta hamokan hujjeta inamanam nekan harkafi mila sahidati gara dukkanat tigata mallakasa esa tikenna mesana rafudati esa kudan bufate tikenna kennafi esa qabuf nidabalama esa niqamnef rafudatama tajajila kisat imana afudachun kenya amanamne akajranuf akata jajelluf waqayyo goftan kenya hunduma kenya nu agargaru kulkulum paulos gara
ورا رومي قبات يوربطو كازيدا لا ايمرو يممچ اغلغلوت اغلغلو وسبات الاغزابير ولا ولادتو دنجل ولا مسقلو كبر قويان ሰገንታ ለንጂ በከቡቱታ በርሱተ መጋላ ሰበታት ትገግፈሚረት ክርስቲያኖታ ሆምነበኩም ሳፊ ቀበኛ ሳኒቲን ሾራ ኦላና ተበጠኒፍ በዳስኒ በከምቲፊ ወረቃረጋ ሳኒፍ ከነሚራ ሸክተራ ክብርልኝ ጽሐባች ምሮኬ ድረሰን እንደተባለ ቁጥሩን ለመናገር ነው እንግዲህ ዛሬ 130 ነው እዚህ ተገኛችሁት ካሁን ቀደም ደግሞ ወደ 155 አካይ አጠቃላይ 285 ሰልጣኞች ናቸው በዚህ አዳራሽ በዚህ መማሪያ ክፍል ተመሩ የተሰለጠኑት የሚል ለመግለጽ ነው እንደ ወሊሶ ማከ እንደ አርሶ ያዘጋጀነን ስጦታ በመጻባችን በኩል ለመጋቢ ያላፍ ጸጋይ ደብብ እንሰጣለን መጀመሪያ ወደሳቸው እህታችን ወይዘሮ ደርቤ ስራህን ስራ በጽዋው ነጎርጎሪዮስ ካለ ለመጋቢያ ይላፍ ጸጋ የደበበ በሁሉ መከራን እንቀበላለን ነገር ግን አንጨነቅም እንናቃለን ነገር ግን ተስፋ አንቆርጥም እንሰደዳለን ነገር ግን አንጣለን እንወድቃለን ነገር ግን አንጠፋም ሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 4 ቁጥር 8 በማህበረ ቅዱሳን ወሊሶ ማእከል ሰበታ ወረዳ ማእከል በተዘጋጀው የተተኪ መምህራን ስልጠና ላደረጉልን ከፍተኛ ድጋፍ በልዑል እግዚአብሔር ስም እናመሰግናለን ይህንን የምስክር የምስጋና መርሃ ግብር ሰጥተናል ይላሉ እግዚአብሔር ይመስገን እህታችን ወይዘሮ ደርቤ እናታችን ናት አይደል የሁላችሁም እናት የሁላችንም እናት እናት ለመናገር ከእህታችን ደርቤ ይልቅ እኔ በዚህ ጉባኤ ማመስገን የምፈልገው ባለቤቷ ወንድማችን ወርቅ ነህነው አልሞስ 3 ሰዓት 4 ሰዓት ከእናንተ ጋር ናት ቤቷን ተታ ሙሉ ጊዜዋን ከእናንተ ጋር ነው ያሳለፈች ወንድማችን ባለበት መልኩ ይድረስ እግዚአብሔር አክብርልን ለማለት ነው ሰገንታውን ጉዳ መነገው ካና ከነት ቆጴሴ ጫራ ካና ካና ሰገሌ ዋቀዮ በረኔ አሲቲ አከይቲን መና አመንታ ከኛ እግኑፍ ተጃጅሉፍ ከኑፍ ሚጄሴ አባ ከኛ አይላፍ መጋቢ አይላፍ ጸጋየ ደበበ ሰርካ ድሯቲቲ ገለቶሚ የጭደፍ ያደኑ ቁፈቲን ከኑደፍ ከን ቆጴሴ ነዳ እሽ ኢታንሴ አከሱማ የሮሁንዱማ ገልገለስ ገነመስ አሰቲ አርጋሙዳም ሰገንታውና ዳዳጅሩ ሁንደ ሐላም ጄሱዳን በርሲሶ ታዱብ ሱዳን ኛታ ዱጓቲ ዳዳ ቆጴ ሱዳን አሰቲ ኑፋና ተውዳም የሮሁንዳ ካና ባሃ ቱራኒ በርሲስቱ ድርቤ ደፍስ አከሱማ ኪና ቆጴ ሲነጭር እሺ ሰደፋ አከሱማ ሰገንታ ከነ ጀልቀበ አመጥ ሙራተቲ በረቶ ተከነ ሆርዶፉ ደን ዋሁን ደን ፋነ ተውደፍ ከኑ ደገራቱረ በርሲሳ ኤፍሬምፍ በርሲሳ ኤፍሬም እሺ ከረታን ሱዳን አከሱማ ሰገንታ ከነ ደበሬ ደን ከኑ ደገራቱረን ኑፋነ ተአቱረሞ በርሲሳ ብራኑ ውርቱ ሰፍታራ አከሱማ መነኛ ታከ የሰጠኛ ታዳዳኑ ቆጴ ቆጴ ሱዳን በረቶታ ዱኩብ ሰተን ጋርጋሩ ዳፍ ኛታ አካታ በርባደም የሚጄ ሱዳን ወሁን ደቆቹ ደንሞ የሮንደ ካኑ ፋና ታቴ እኞቻ ቱርቴ ጸሃይፍ ጸሃይ ዑመራ ሰገንታ ከና በረቶኒ ኩን ካኑ ኩብ ሰተን አልከኒስ ጉያስ ኦዶሂ ራፊን አሲት ኩታ ከና ከይሰቲ ቦታይ ሪባሃላ ሚጄ ሱዳን መነፍጫኒ ከንዴማን ከዳለ ባሃን ሁንደሳ የሩዳን ደገሬ ገልቹዳን አበባው ነጋ ተስፋዬ አበባው ነጋ ተስፋዬ ትብክራ ዱማራ ውርቱ ሰበታትፍ ተጃጅለ ከነ አሲት ሰገንታ ከነ ከነት ቆጴ ሰኒ ዱፋና ታኒፍ ውርቱ ሰበታትፍስ አከሱባ ከነ ካኑ በረከቸሰዳ ኤጋ አከወሊ ገላትት ከናን ኩኒ ኩኒ ከናዳ ጀነቲ ቢት
bu'aan hojii isaanii namoota nu deeggaran faana bu'aa guddaadha hojii guddaadha dhamaati isaanii guddaadha garuu gatiin kun gatiidha yennoo danda'ane ittiin yaadannoodhaaf namoota kana maqaa waaqayyootiin nu galatoomaayi fayyaa nu ta'aayi jenneet maqaa waaqayyootiin galateeffannedha malee waan guddaa ta'eeti miti maqaa waaqayyootiin galatoomaa jennaa akkasuma barsiisonni keenya baay'ee isaanii nu barsiisuudhaan nu gorsuudhaan nu faana ta'aa turan nu faana deemaa turan hunda isaaniitiif maqaa waaqayyootiin galatoomaa jechuu barbaanne qaban yeroo taane akkas ta'e jechuu barbaanne galatoomaa. Duraan dursee eebbifamtoonni barsiisota bakka bu'oota sadarkaa tokkoffaa fi sadarkaa lammaffaatiin guyyaa har'aa geessan baga nagaan guyyaa har'aa qaqqabdan siniin jennaa baga gammaddan. Nama baay'ee kennameef hundarraa baay'eetu barbaadama. Nama adaraa baay'een kennameefirraas baay'eetu eegama. Wangeela Qulqulluu Luqaas boqonnaa 12 lakkoofsa 48. Wangeela Qulqulluu Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos addunyaa hunda biraan gahuun ergama jalqaba mana kiristaanaa keenyaati. Kanaaf Gooftaan keenya wangeela irratti kan amane kan cuubame ni fayya. Kan hin amanne garuu itti murtaa'a. Wangeela Qulqulluu Maarqoos boqonnaa 16 lakkoofsa 15. Kan jedhe ergama kana mana qulqulleettii Ortodoksii Tawaahidoo irraa waldaan keenya waldaan qulqullootaa imaanaadhaan kan fudhate akka heeyyama waaqayyootti erga hundeeffamee jechuunis bara 1984 irraa eegalee bu'uura dambiitti bulmaata heeyyama qulqulluu siinoodosiitiin kennameef lallaba wangeelaa kiristaanota hundaaf qaqqabsiisuudhaaf hojiiwwan hedduu raawwateera ammas raawwachaa jira. Waldaan keenya waldaan qulqullootaa amantaa fi sirna qulqulleettii mana kiristaanaa akka eegamu warreen hin amanne akka amananii fi cuubamanii mucummaa waaqayyoo akka argatan warreen amanan akka dhaabbatan gochuun imaanaa itti kenname baachaa tureera. Fuuldurattis ergama kana cimsee itti fufa. Bu'uuruma kanaan wirtuu walisootti wirtuun aanaa sabbataa hanqina tajaajila wirtuu qaban keessattuu shaashamanneerraa, amboorraa, fiicheerraa, walisorraa, asallaarraa, wirtuu aanaa sabbataarraa, dabrii garaagaraarraa kan walitti dhufan sadarkaa tokkoffaa barsiisota 85, sadarkaa lammaffaa barsiisota 34, ida'amaan leenjitoota 119, barsiisota wangeelaa sadarkaadhaan adda baasee leenjisuun barumsa kiristaanaa seenaa fi tuufiitii yookiin daddarboo mana kiristaanaa gadi fageenyaan akka hubatanii fi itti gaafatamummaatti kennameen akka tajaajilan gochuu irratti argama. Leenjifamtoonni kunis kan walitti qabaman naannoo Oromiyaa baadiyyaa keessa yeroo ta'u keessattuu bakka hanqinni tajaajiltoota afaan Oromootiin jiru aanaa fi dabree adda addaa irraa kan dhufanidha. Sadarkaa tokkoffaatti leenjiin kenname barnoota bu'uuraa amantaa fi ergama duuka bu'ummaa itti bahuu danda'an leenjii dandeettii fi leenji'aan haala yeroo akka hubataniif leenjiin adda addaa kennameera. Sadarkaa lammaffaatti leenjiin kennameef sadarkaa tokkoffaatti kan fudhatan sadarkaa olaanaadhaan akka fudhatan taasifameera. Keessattuu barnoota amantaa gadi fageenyaanii fi bal'inaan kennameera. Leenjii kana wirtuu walisoo jalatti wirtuu naannaa sabbataa qindeessuun kennamuu erga eegalee waggaa 6 ol kan lakkoofse yeroo ta'u, kanaanis lallaba wangeelaa hedduu barachuun bakka hanqinni barsiisotaa jiru hambisuun gahee isaa baachaa tureera. Fuuldurattis akka fedha waaqayyootti cimsee kan itti fufu ta'a. Duraan dursee kan kanaan nu gahe waaqayyoo waaqni keenya kan galatoome haa ta'u jechaa carraa kanaan dadhabe nuffee osoo hin jedhin rakkoo fi dhiibbaa hedduu dandamatanii leenjii kana qindeessitanii fi kan leenjistan barsiisonni akkasumas leenjii kennamu haala si'aayinaan hordoftanii leenjii kana kan xumurtan leenjitoota hundaaf galata guddaa isinii dhiyeessina.
Yeah.